أمالكين كان في ربي رواه قلنا في ربي غفور الرحيم رحمة كتنو قالوا أصلا وابالثاثي واتوشنا نوتي أبوتك نحاوتك قدمت شو بربانا كانوا راقبني نوتي إلال تكين إسني قال إن وري ميديا كان جيرو أمني بيلايا جيروسون هريا حارتيات هريا أباكيات إلمي أبا قدمت شو كبا جزا رب را ومثل نوتي كبربانو كيثا كبانا هنكنن يروك أبانا كنن لجيرا جيزي هوندن قمس نوتي كايون كنن قدمت شو روان تهل إسني مو وري بيا كيثا جرتن وان أمني كنن تكنا يو هم وي رقا فيديون دبا لمن غاندا بوكاي وي غاندا قران قرشان هاغا غافر امتو يورين جيتان كهف موتو ماتي غاندا هاغانا اتي وانا كانا غوني في هاغانا تو افيون جيتان لوتير ديبني ام مالي حواس مكينا كانا غافر ناجي تشو سينغالم وانا كدي ترت يور هوجتان با اي نوتي تولا حواس لي كن تكون لي اتي غمدو ركتا نما بيلا باس نما كد اي بوتر ابو باسكا يسنتو تيما اولا دلاغا كيسان كيسان سينو وان اكثي يوغوتا مورنات تولا حواثني كنين ليغا مدو كانا اما كيثني چاران وما يمچان جده سنة تيادة كازو في يوحال اسلمي جتال بيغيطا وفاتو باته باقي باري ريچو روما في اسل تفوها يدي علات في كيثا وان قبني امتك نبرت عبتا تولاني وان ساني يوم ترو واغا اما ترو كينا بويا كل اشار وان اكثي هارما سيستم آتي أغاثي ولي قبلي أكاونت تيك توك را غرا پيپل را غرا بانك تي ولموست أما يو سيستم ونوم تي وندي إرغامبا كنغي نياتو هم توقف مرسان تي جان إسم برا غاية جنة أبدنا وانسان رتي أمان اللي وري بري تكرا كاسي أغا كما إبات ساني أولي ورا ummatake enabe kana birat abata ture wara du ainda abata le mallak anda abata ture dira wan kana ifajen ummatake na wole kawame e sagay mal ragay gafi je uka e wari garini mori ge jerule afdif makino nya sani itti chapara dirani makina mutatani sponsor ambidata wari jerule jera ka wonni jera ambaye da me wan sarim ka wara ma jeru homara komiti وانا قام ماي سندرا جاي ومكثي امتاي ابستاني ولي قالا يرزري ما ابستاني ولي قالا لا ابستاني امتا كانا نتي تولا تنوما ونو بربانتي مبرارا جنا يتلا افان ورد توقيا دين مغلاشا ابشر ابشر ايه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وبعد دوران دور سر ديميون اسم ما في ورا نزاو تاجر نيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونجوني وربادة عليكم السلام بقربين جراتش سينا قا في فيان يرو تنانو به نموان غاري آدو نما يبقر دمري حواسي في تبيا ربين نتازي الحمد لله رب العالمين دچا نمني جروان جرون دي سو بلون ازجرتي ركون ازجرتي غمچون ازجرتي قدين ازجرة قوفا في بيلة جرو في دبما ربي وهم داو وليفان لتي ومت خان قبينة تخنة كانانيسي خان قبينة روركتي يومسي ركسون فتنا دا امو نمني جرو فتنا سنبو دا فنقدن ديتي ساتي اجباتا قرو قبا اسني سنمر راخون اجباتا قوتني اسون غرا اسواتي چنسي isillamani walbratti sinarka jiruxana fi waylan ke san khaysin duba jiraniste gutta galato ma isin jechu barbada ityan sudan obleyan ke nya warra wa micha khaysan watani wa saxeyna bele isin jannanin nijir rawa saxeyna bjani wan dendelin luku rangalu gutta wa sasani cina da bachuran morali teisani fi tahwa salle egan gutta galato ma jechu ni barbada نمني واخد تربي سي اخر نوي چوني جيب جنبي تا كان يو تخنو با تربي نيسا نا خن نجي خلولو سد دوبي اف سر نا خن نا خن خاديجي خلولوم بان اكسي هوا سخيا فين سغله تها هوا سخيا فين ديگر صبر با دته گباته گاو نمني اتي عبدي سا يغربي دي گباته سن سجل او سكل بي سجل دوبا مورالي تيسن لي اگنيتي ابشروني جرايسن انج چودان
deeggar saarran u bira geekanii ganaa himuudhaaf taa'u kana gumaachanii isinillee namaanaa san waan isaan amananii isin biratti ergan san gara keenya dabarsitanii isinis isaanis isin lachuu galatoomaadha jechuu barbaadeetti. Namni nama ta'ee namaaf hin yaadne nama miti. Ergamaan keenyaas amantiin keenya wanni nu barsiifte kanuma akka aadaattis uummanni keenya waliif raamatu wal bira dhaabbachuun fakkeenyaa yeroo roobni dhabame qabrii banaa jira qabrii sayyoo cufne malee nu roobu jenii waa walirraa fufuudhanii nama rakkate qabeella yataamaa gargaaranii raamata rabbirraa barbaadan jechuudha. Irhamu man fil ardi irhamu kun man fis samaa jenna. Yoo nuti lafa jiru raamata walii goone rabbiillee samiirraa raamata nu godha jechuudha. Rabbirraa raamata argachuudhaaf nuti raamata walii godhuun murteessaadha. Kanaaf wanni isin gootan waan bareedaadha. Man lam yahtamma bi umuri muslimiina faleysa minna. Namni amrii hawaasaatiif hin yaaddoofne beelti hawaasaa beelatiyya jee namni hawaasaaf hin dhimmamne nurraa himeti kajaansan uummata Muhammad ta'uu qeeysanillee irraa hawaasa qeeysaniif dirmachuudhaan mirkaneeffattanii jirtanii isiniin jechuu barbaadeeti. Akka nama tokko jiruu nagaa jiraachuu jirtan beelan qabdan dheebuun qabdan achuma ifii teessanii beelaa dheebuun qabne nama beela'eef laalachuun keessa waan guddaadha. Rabbi isinirraa jaalatu. Obboleeyyan isin jala hawaatan illee irra deebi'ee rabbi jannatan deebisuufi namni tokko gaafa nagayaa gaafa sadoo gaafa qananii qabeenya kophaa qaba malee gaafa rakkoo wajji qabdu qabeenyi asli hin qabu qabeenyi makkii hin qabdu kaniin hin qabu keenyu qabu yoo gaafa namuu qabu nagayaan an kophaan qabajee yaadillee gaafa rakkoon hawaasa keenya dhuftu hawaasa kiyyaa wajjiin hin qabajee akkasitti yaaduun dirqama taha ka'arrallee arjoomaa. Waa kannanii obboleeyyan irraan tana gartee yaamicha keessa nawwaachuudhaan arjooma kan arjooman illee uumas waan sana mananiif na fakkaata. Kun waan bareedaadha. Rabbiin isin hundaa'u isinirraa jaalatu isiniin jechaa inshaallaa waan nu bira geehimneeti an dubbiin guddaa xabiyaarraa yeroo waa sobee taa'u yeroo mu'aadiraa dhaqee nama naquntuu turiiniif jala deema. Du'aa itti dabarra isteetimantiin baafachuu jira dhiifamu. Hayyee. Maayi 13 irraa seenuu eegalee asirrattiin maallirii xixiqqaan jechuun kan duraan irra bu'aa ture amma karee fooyimna kakaleessaa fi har'a seenedha. Jalqaba irratti maayi 23 baankii hojii gamtaa Oromiyaati. Dhibba takkaatu seenee ture biyya keessa arganna fakkaata. Itti aansee kuma takkaatu seenee. Maayi 13 uma jechuudha. Akkasumatti itti aansee ammallee dhibba takkaatu seene. Maayi 13 numa kan ammallee kan biraa. Aayya. Nam tokkommaas dhibba erge. Akkasumatti ka dhibba erge kanatti aanee namni biraallee 5,000 erge. Akkasumatti maayi 13 kana namni biraa tokkommaas 15,000 erge. Akkasuma namni biraallee 5,500 erge. Malee itti aansee namni biraa 2,000 erge. Akkasumatti malee itti aanee dhibba takkaa seenee itti aanee 2,000 seenee jechuudha. Kun hundinuu maayi 13. Ammallee maayi 13 namni tokko 5,500 nage. Namni biraa tokkollee 1,000 nage. Namni biraa tokkollee 200 nage. Namni biraa tokkollee 200 nage. Katti aanu ka biraa 7,043 nagee akkasuma namni biraa tokkommaas 8,500 akkasuma namni itti aanu tokko qarshii 20 biyyarraa na fakkaata 10,000 erge waliigala qabannee jirra waan akkaawuntii Oromiyaa irra bu'ee jechuun maallaqa xixiqqaa kana 8,850 akkaawuntii dhumtii 2,800 san gubbatti bu'ee jira jechuudha. Meeqa biraatiin nigdi baankii kuma 99 fi 850 akkasuma. Hojii gamtaa Oromiyaati. Hojii gamtaa Oromiyaati. Nigdi baankii irratti hojii gamtaa Oromiyaa irratti keessan argitan kana dura kakalee seenee kuma 11 wajjin 99 fi 850. Nigdi baankiin ammoo 1,000. Nigdi baankiin
dhibba saddeet fi shantam lakki kuma ofti torba dhibba takka saddumi afur nigdi baankii oromiyaa dha atuna oromiyaa nigdi baankii irratti immoo kuma afurtamii torbaa fi dhibba takka fi saddumi afur nigdi baankii turree boodarra boodarra maxxansinee waati koosee waliigalatti himi amma waliigala himna doktor asli walii gala miliyoon sadii fi kuma dhibba torbaa fi sagaltamii sadii fi dhibba jaha fi afurtamii afuriitu nurra galee jira jechuudha. Miliyoona sadii fi? Kuma dhibba torbaa fi? Kuma dhibba torbaa fi? Sagaltamii sadii fi? Sagaltamii sadii fi? Dhibba jaha fi afurtamii afur. Saas kiri ishee gurguntu abbo inni kun tokko. Jaha fi afurtamii afur. Allah akbar angasi galee jira jechuun walumaa galaa yoo hamma galee fi haduraaniitti. Miliyoona sadii kuma dhibba torbaa fi kuma sagaltamii sadii fi dhibba jaha fi akkas akkas mashaallah. Mashaallah tabaara. Kana fakkaata. Du'aayi. Waan dubbachuu feetan. Du'aayi godhaa yoo birri kana keessa birriin miliyoona sadii ka gara tiktookiitiin guurre uummatallee akka ifa ta'u gidee karaa keessatti illee namoonni garaagaraa ittiin gaafatanii doolaara 27 guurre miliyoona sadii ka garaa gama tiktookiitiin guurre. Kun immoo kumni 77 fi 60 yoo karee fi boksiin dabarsan sammuu keessaa qabu kaarra isin galee karaa peepaliitiin ijoollee ta'een gosti faamilii biratti walitti qabne kaarra ergame jechuudha. Kumni 77 fi 69 fi 66 maal jettan kaarra isin ergame sun karaa peepaliitiin. Akkasumas isin erge sun. Karaa tiktookii giiftii mana makii seenuu fi akkaawuntii kiyya irratti guurame maallaqa sanii haga filan maallaqicha kan isin ergame maallaqa uummanni guurame ijoollee hawaalaa daraa hedduuti maallaqni saftii galgala guyyaa wal qabee ture saftii galgala nuyi asii limitii galuu dhiisan saftii galgala sa'aatii 4 gara peepalii dabarsine. Isin bira ga'uuf guyyaa 11 tura soo kanaaf maallaqa tilmaama doolaara 27 peepalii murate yoo baankii murate waan 26 ta'u miliyoona 3 fi 11 waan akkasii jala dhufa waliigala miliyoona 3 tuqaa 1 maaloma dhufa kun miliyoona 3 kun karaa peepaliiti. Sanirraa mootu amma doolaara 1200 tu nu biratti hafa. Dolaara 1200 ka hafu boru iftaan yookiin gaafa guyyaa 11 risiitii asumaan akka uummataa maxxansan isin ergaa hin hafa xiqqoo dolaara 1200 hafa ganaa maallaqni haayni uummataa kan bira jiru dolaara 1200 hafa isa risiitii isin ergaa uummata akkatti wal bira dhaabatu kanallee du'aayi gootanii. Waan uummata keenna kanallee yoo hin geetti fi miti akkuma isin jettan hin jirra jechamaa fi isin hin jirra jechamaa malee yaa'ii kun uummata qeeqqamina jira buqqa'ee maatii 4 maatii 10 gadi dhaabdu soo kanaaf warra waan danda'uun uummata keenya irra dhaabbatellee du'aayii gootanii fuula duratti illee uummata kanaa mallaqa keessatti ergame isin bira gahee kana miliyoona 3 fi. Waayee kana waliigala miliyoon 3 18 nuyi ammoo 400 ganaa isin daballaa 400 kan biratti hafe soo kanaaf maallaqa kanaa keessi bituu fi wayyamoo waan nyaata wayii bituu fi wayyamoo waa godhee fi ganda wayii gadhaa butaa namoota birallee galchi kan waliin mari'attanii dhuma hawaasa biyya keessa namoota gurguddaa dabarattanii. Warra onlaayinii kanatti illee nu bira dhaabbataa ture mari'attanii akka gootanii nuti kaayyoon kennaa namuma
حاجة نقول أجا إير فوني سنت إرجو ده ملأ كنا مودا وني قونو جرو يا يا دم كين نن ملأ جابا وما تدور دعاء درسا وما توان كمون تكور ركع غدوة تفر أبتي كنا وما توفي برد أبتي كنا دعاء غورا تكن تاي تيار مو وني سينجار غروفي وني أواز نت أجاو كابو وما نب بوكا يكونوا مال راك جرو وان كنا كنا ليو كيس باتني في ناتي تونا بني درا وان غورو في مال الله yoke sabataneef natti tola udahurra du'a idursa namni namangala tefan rabbi ningala tefatu itan kone hadis ake tan ka tin jala pore no che ka vetia sala vale mashallah idursa du'a du'a mata kana kana tefata gele tefan du gele tefade di ayya gele tum fanne ti rabbille gele tum fanne chu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ابراهيم قالي غاري يقول لي فنان كم نغا فيا والله قد بچو وكان سينغل تو بدون بهو هدو حالي خيسه توري بيتن يعني خيسه يرو من خيسه يرو دور فاتا لا حال الفاتا كان اكلو تمو زيت تيمني حال اصل باران زيت تيمني بيدو سنغر تي تو كوم تملي دتك سين تيمني غرتي حال اصل فاتو كوني isinammoo hubannoo san balifattanii nurraa hubattanii haala rakkataa keessatti gartee haala hamaa keessa jiraniif akka nuyi himan malee haala jiru ulfaataadhaa hubattanii uummata keessaniif iyyitanii haala teessaniif iyyitanii abbaa keessanii fi obboleeyyan keessanii fi gartee dhaloota ol deemuu fi manguddoo teenyaaf iyyitanii hedduu galatoomaadhaa sochii isin taasisaa turtan tiktok kana hedduu olin beeknu warra feesbuukii kana tiktok hin dhufne isin jala taa'etumaan isin laalaa bula halkan isin gubultanii illee taa'etumaan isin laalaa bula sochii bareedaa gootanii gama keenyatti dhibaa'ummaa ture akkaawuntii isinii kan irratti ture akkaawuntii hojii gamtaa oromiyaa boodarra isinii kan dhine dhibaa'ummaa ture sochiin isin taasiftan ammoo sochii addaati wallaahi billaahi rabbiin i dandaha yaada muraada keessan guutuutti isinii haa guutu obboleen kiyya hamzaadha eenyu mubaarakii ijoolleen teenyu hedduu nama hedduudha هدو خاين امو اكاد ناتي غاتون فردو شكريا دي شكريا دي بقات استاذ دي والله الكن سنه اللي نبو جي سي شكريا دي ابو صبر كم لي بو كم لي مامي نمو دو انا كنت دي مامو نمو ني عمر نورا غو غدا يا ابو صبر دي دابا بولن ادم مكانك سوتش لي سين بوتن دو بري دادا والله هدو ني راغم مدي بغن بوز تني بغن غوم جيب تني اسنون ديغا غلطا اسنين لا في متي كده قد اسني ما شي ني دواي اسني غدا تبو درا رتي حكون جرتو حال كرتي مرني تو مون غونو غونا حالي جرو مو يدول فاتا دا كرتي واون د اندو بتن جني واون د يا تملي ني بي خاني يولن تني ند نو ني بي خاني غرغاز خو فبراتي لي بي خاي ست لي كرتي ابو دين كبنياتيس اي مو تو مانيس قام ني نمني هونديرو غرغاز كرتي امته كانا يوم من جراتي كرتي بي جراتي akka godhan gamanumaan dabarfannaa uummanni keenya sirriitti hawwatu biyyoota awurooppaa keessa kan jiran biyyoota eeshiyaa keessa biyyoota amerikaa keessa biyyoota arabaa keessa bakka hunda namni jiru hubannoo gaa qabaachuu qaba yoo bilbilee maatii isaa gaafate maaltu jiraan hubata namni hundinuu kanaaf rakkoo kana walumaan rakkoon tun ni dabartii silaa rakkoon ilma namaa dhufuun waan noormaalii dhuftee dabartii inshaallaa rakkoo tokkoon hedduu isin irraa gammanneen. انا ارفونا غرك ايت يا غاندك اوكي احمد وانا ما ادم جره سيرت استاذ اكمت طول ويتني مور راكون ويا موند استوان تيفي انا اما امني كوني كيفت ور بي علاجر جولن بي عربا جرني بي فرنج بيو تغرغرا ففچاني جران نمني واكن نكوني وان جو تتكا ادي ارغو بربار اما فكرنا في مالقا amma isin hisaaba gootan kana namni hunduu qara'eedha tilmaama hin beeka tilmaama wanti kun miliyoona sadii afur sadiif nuusa waan akkasii nama hunda beeka shari'aan zaahiraa biddabxii wanni isin nu bira ga'ee miliyoona sadii dhibba torba ta'e garuu namni hin beeka isin galee miti tilmaamatti hin beeka miliyoona sadii afur miliyoona sadiif wayi waan kana namni hundi hin beeka waan ta'eefi akkasuma mootu akkuma amma nuti waan nu bira ga'e ka karaa peeypaalii ka karaa tiktookii kakaraa baanki irratti ijoolleen kophaa isaanii birrii dhibba afurraa kaasanii ergan kana dhuftanii uummatatti himtan kana maallaqa kana mootu moor maatii gargaaramsan ragaa viidiyooti fi suuratti yoo waan gootaniif san yoo arge uummanni tilmaamata
rakkoon birallee gidee dhufte uummata sanillee dabaluu gidee wanno jedhe ifidaansii wajjin jechuun yoo haalli isin mijate nullee gidee biraatiif afaan baanee hin geenne jennee irratti dabaluu dha. Hin gahu dhugaadha ruubiyyuun ta'u. Irrumattu hanga hanqatee maatii 10-15 wayii mallayni kun 20-30 wayii gahee yoo hanqate nullee itti deebinee uummata keenna mallayni dheengadda isin nuu kennitan miliyoonni tokkoof 10,000 hagasii. Kunoo ustaazatti ergine akkuma dhuftanii irraa hubattan maatii hammanaa hanqate irra deebinee waliin haa geennu kaafe kunillee hawwata abboota keennaa jenneenullee gaafachuuf ummannillee amanuuf isini galee maamu fakkeennafi isin nama dhiirabbii qofaa qabuu nama yoo teessanuu nama bitanuu namiti ibinnu huyyuu sadarkaa akkuma argine asirraa nama arrabsaa oollu kanatti namni dhas waan nama dabana kana keessa barbaadu hin jiru rakkinnumatu waan nama nyaachabre. Gargaarsi yeroo baay'ee kan milkaa'u amma umri makeera kanaan nama walolaa gargaarsa hedduu irratti hirmaataa turre waan godhamu tokko yoo ifidansiin jiraate gizee birallee yoo nama biraatii gaafatte hin kenna maaliif warri irraa fuutu kunillee bakka malee isaa itti deemu sayyoo ga'e wanni walitti garaa jabaatanii hin jiru isinirra hin beeku wallaa shakkii biraatillee fi miti numaaf yeroo biraa hirmaachisuuf isin galee. Hirma ifidensi wayii yoo qabaatte homa rakkoon qabu uummata irraa fuutee uummata keessi ta'u. Yoo rabbiin nu laaffiseetiin jee nulleen arra qofa gargaaramanii hawaasni kun boru gargaarsi irraa citu osoo hin taane hanga rabbiin kar tokko baasu akka isaan gargaaraman barbaanna. Osoo dandeenye rabbi nu laaffise qaawa baname kana ifii teenya hawaasa kanarraa cufnee. Hawaasa kana isaa nagee mana isaa galee nagee carraaqqatee fuuldura isaa jijjiiruuf jibbaata godhu arguun gammachuu teenya. Waan silaa ifii teenya hawwinee godhuu dadhabne sana immoo isinirraan harkannee hawaasa kanaaf waan gartee isinirraa harkanne san qabannee gaafa deemu nuuf gammachuu ajaa'ibaati. Obboleeyyan keenyaatu haadha abbaa isaaniitiif obboleeyyan isaaniitiif hawaasa isaaniitiif waa godhe waan ta'eef akkuma waan ifii teenyaa goonee ilaalla itti gammannaa jiru. Inshaallah yoo rabbiin fedhe hanga rabbiin nu laaffisetti hanga guyyaan silaannee akkuma waggaa ta'an gartee daakuu binnee geessinu san yoo rabbiin laaffisetiin jee harrillee daakuma san gatii barree maallaqni keenya hangamta akka nuu dandeenye waan juusaniis ilaallee akka wal nuu dandeenyutti hanga binnu binnee gaafa waan san bakka takka hin geenye. Tafiidiyoo waraabuu fi suuraa kaasuu akkuma jiru ta'ee jiru. Akkuma irra wal agarree kana deebinee wal agarree qintaala hangana geessinee hangana binnee maallaqa nu bira geerraa katti bee sani kan midhaanii bee hangana kan olii makiinaa bee hangana kan waa fi hangana waan jusan walitti deebinee ammas kan walda geessinu ta'aa jechuu barbaadeeti. Gara biraatiin warra godina. Waan bareedaa yoo ta'u. Warra godinaallee hanga tokko dubbifnee turre. Akkamiin waan kana geessina waan juusan yaada wajjin hanga tokko qaama dhimmi ilaallatu hoggansa olaanaallee harku baannu warra hoggaataa wajjin bakka rakkoon jirtu fuunee waa geessin wajji wal dubbifnee turre. Yoo xiqqoo bakka fiidiyoo kanarratti rakkoon godhanii sallaahu alam rabbumaa beeka. Rakkataa isin caalaa nuutu beekaa calallee nama rakkoo qabu san wali qabannee. Yoo akka carraa midhaan keessan osoo nuti nama rakkate hin calalle kan dhufu taate midhaan bakka takka deebinee rakkataa keenya san katabannee guyyaa tokko baay'ee lamaan eegaa katabannee qindeeffannee booda miidiyaa si hammannee walitti deebinee haala saniin waan waraabbachuu barbaadan waraabbatanii waan jiru irratti hojii dubbifannee turre yoo akkas ta'ee bareedannee niituma addaan baanee inshaallah ammallee itti deebinee hojii naasoo hin taa'e isaanis hangaa wanti silaa uummata biraan geenyu nu qofa walitti jechuudha. Waan dalaynu as keessatti iftoominumaan akka rabbiinis jaalatutti akka namniinis jaalatutti taarraa qofa osoo hin taane isii boruutiif waan barbaachisu. Yaa malafti illee halkanii sa'aatii nyaata'u deemaara. Inshaallah. Qaban jaliitii hin dhufuu keessanii baay'ee galatooma akkuma isin sabakeetii. Wanni dhumaa dhaammatta yoo jiraatte dhaammadhaa du'aayii uummataa godhaa. Nuti fixanneerra galatooma thank you so much rabbi sinaa kabaju wallaahi. Nuti waan bilchaate irratti hawaasaaf ergannoo taanee isa as jiruu fi isa ala jiru jidduutti ergannoo taanee waan alarraa as ergame san fuunee isa as jiru biraan ga'uudhaaf akkami biraan geenya waan jumareechaa jirra malee lafaatiin qabnu isiniin nurra lafee
lafa dirre lafaa kaatanii osoo uumaan jirre hawaasa kanaaf sagalee taatanii waa argamsiisuu jechuun dubbii laabtuu mitichi namni maallaqa dafee kan nuun fedhu yoo makiinaa takka seere noolii kan yoo janiin amma seenee irra dhaabbadhaa jeen lola xiqqoo maallaqa inni ana keessa taa'u jechuuf barbaada kan numaaf ta'a. Dafee maallaqa kana keessaa baasuu waan hin feeneef yoo noolii kan yoo amma seenee mii jeen lolaan baana. Maallaquma akkasi jaalatu san namni keenya rakkataan keenya osoo nuti waa qabnu osoo nuti nyaannee duwinee quufnee jiraannu rakkachuu hin qabu janii akka nama jibbee maallaqa ofirraa baasanii hawaasa kana biraan dhaabbatan jechuudha. Kanaaf kun waan ajaa'ibaati waan rabbiif hin biratti illee hedduu jaalatamaati. Obboleeyyan keenya isin lamaan Dr. Aslii fi obboleeyyi keenya makiidhaan hangafee sheekha keenya sheeriyaadiin akkasumatti Abuu Yaasiriin Ustaaz Hamzaadhaan warroota biraa kan maqaan kaafnes warra isinii wajjin waan kanarratti halkanii guyyaa ifaajanii laffaanii dadhabanii hirriba dhabanii yaada isaanii humna isaanii waan dandeen hunda gumaachanii akka firiin tun harkamtu isinii wajjin jibbaata godhan irra deebee galatoonfachuun barbaada. Akkasumatti hawaasni keenya kabiyya hunda keessa jiran haguutu addunyaa keessa facaanii jiran bakkuma jiran irraa bakkuma citteen dhiiti kuma jaan foontu foonii adoodaa foon isaanii itti fadoodanii kaanii waan qaban arjoomanii waan arraan tana walii gabaasaa jiru tana nuuraan akka geessan isin godhanii isaanillee irra deebee galatoonfachuun barbaada. Bismillah hawaasa keenya kana rabbiin nuuf haa milkeessuu yaadaan baate isaanii rabbiin nuuf haa guutu akkuma nabiin keenya jaan man axaama jaari'an axaamahu llaahu min thimaaril janna namni midhaan nama nyaachise beelawaa namni nyaachise rabbiin midhaan jannataa nyaachisaa jennama beelawaa nyaachise hawaasa keenya isin warra dura teessan kanaan hangafee hunda keessa midhaan jannataa rabbiin isin haa nyaachisu akkuma isin hawaasa keessan rakkoo jalaa baaftan addunyaa fi akhirratti illee rabbiin rakkoo isin haa baasu. Akkuma beela hawaasa keessan baasuudhaaf ifaajaa jirtan hawaasa keessan kana quubsee rabbiin isin haa gammachiisu. Hawaasa keessan irraa rakkoo fi cinqii kaasee rabbiin isin haa gammachiisu. Gammachuun hawaasa keessanii teessan akkuma irra gaddi isaanii isin gahe gammachuun isaanii isin gahe gammachuu hawaasa keessanii gartanii gammaduu malee gadda isaanii gartanii gadduu rabbiin isin irraa haa guutu. As booda gartee hawaasa keenya kawaa kennatu malee kawaa fudhatu. Kagartee haajamaa haajaa baasu malee ka haajamu rabbiin hungarsiisini beelaa fi cinqii rabbiin biyya teenya irraa haa fi'u. Kaleessa biyyi teenya kanan turre alhamdulillah asii biyyoota arabaatiif hirdaataa ergaa turte arrallee rabbiin akka akkasin nu deebisu rabbii keenya irraa kajeellaa ni qabna. Rabbiin dandeettii isaatiin kuduraa isaatiin akka gartee barreessan nu dhorkee akka irratti jirru akka hin beekne akka hawaasni keenya hin barine. Akki barree kannachuudha haajama haajaa baasuu beelawaa nyaachisuu fi dheebota ta'uu baasuudha akka hawaasni keenya beeku warra ammoo ifiif dheebotee daaree beelawee namatti haajamee waan hin beekne mudate akka kana jijjiiree rabbiin hawaasa keenya irraa balaa beelaa balaa cinqii balaa rakkoo hunda rabbi hawaasa keenya irraa haa fi'u. Obboleeyyan keenya warra arjooma kana arjooman nam tokkolleen isaan hin beeku yoo rabbi taate malee hedduu isaanii jechuudha. Nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nama torban guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'u keessaa tokko warra juluun tasaddaqa bisa daqatiin faaqfaahaa hatta alaa taalama shimaaluu maatuun fi qabeenu. Nama kannaa takka kannatee waan mirga isaatiin kannate namni bitaa isaa jiru hin beekne jechuudha. Abaluu hangana kanneechaa taguuran tarii anis aanaan ja'anii jeeqa keessa buufatu akka carraa harkamuutu mala isii tana keessatti immoo sun hin jirtu. Nama rabbuma yoo taate malee waan inni kan nam tokkolleen hin beeknetu jira jechuudha. Wallaahi warra gaaddisa arshii taa'u rabbiin isin haa taasisu. Warra aduu addunyaa taa'a akiraa jalaan ajaa'ibee rabbiin isin haa godhu. Adaaba addunyaa akiraa jalaan rabbiin isin haa baasu. Rakkoo addunyaa taa'a akiraa jalaan rabbiin.